Ammaallee nama meeqa meeqa si tuquu kajeele. Qabrii sii qotetti kan isaa awwaallee ati numa jirta kunoo hangammaallee. Ni turta ganaallee kan tuqamne umaa gahee ol nu qabi nuti sakkanama. Dafii ol nu qabi nuti sakkanama. Gahee ol nu qabi nuti sakkanama. Yoo milkii barbaannes milkiin teenya siini si dhabne xiqqaanne jiraanne jiruuni. Khaysaanuma baana gama keeduunaani dhibdee teenya bitawaan kan keenya buraani. Qara'uu dhagabnaa xiqqaa fi guddaani itti isaa dalaynu waan beeynu ikhwaani itti isaa dalaynu waan beeynu ikhwaani. Hoggaas keeysaa baana fedha rabbiitiini waanjoo gabrummaan baan nu abbaa ilmaaniin hin buufnu himmaaniin. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نعرف بقرة قاعد دفتنا بليجنكي. share share godhaa wal affeeraa ni eegalla insha Allah. Share godhaa, share godhaa. Ni eegallaa, share walii godhaa. Si malee mootummaan kamuun ishaarama. Nuun jibbi jibbine nuti gadaantummaa. Gahee ol nu qabi nuti sakkanama. Dafii ol nu qabi nuti sakkanama. Gahee ol nu qabi nuti sakkanama. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Share walii godhaa dhufne insha Allah. مع هذا ترى فعل كل شيء لا يخفى عنك بالأرض والسماء كل ما نحن فيه من الضراء فاتي إلينا يا رب بالسراء اجعلنا ربنا مع الأتقياء ولا تجعلنا مع الأشقياء احفظنا ربنا من كل الأعداء ولا تذلنا في دار الفناء ولا تذلنا في دار الفناء لتعذبنا في دار البقاء اغفر ذنوبنا ربي يا إلهي يا غافر الذنوب واسع العطاء يا من ملكه في الأرض والسماء أنت لا تموت كلا الزناوي الذي سجناك أمر العلماء بغرب البيوت سمعتم والله نوى لقتلهم نوصيا بالله لكن قتله الذي في السماء الحمد لله ناصر العلماء به النقبي نتيسكنما دفي النقبي نتيسكنما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Warra salaamtaan jechaa jirtaniifillee وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته isiniin jechaa إن شاء الله تعالى halgaddaa fi edaa jidduu baanee turre sababa hanqina networkiitii fi kana kanaaf isinii dabarsuu hin dandeenye. إن شاء الله تعالى arraa rabbiin keenya fedha isaatii fi tola isaatiin waliin nu deebisee jira. Siiraa rasuula keenyaa صلوات ربي وسلامه عليه kutaa 13ffaa irraa qabannee dhufnee jirra. Dheengaddaa gara madiinaadhaa godaansa isaanii godaanuudhaaf karaa akka bu'an waliin laallee turre. إن شاء الله تعالى irraa bakka dheengaddatti dhaabne irraahi waliin kaafna. Bakka dheengaddatti dhaabne addaan baane irraahi waliin kaafna yoo rabbiin keenya nu laaffise. Akka gabricha Abii Bakrii nama gartee karaa akkaan beekuu fi bakka goda isaan seenan nama beekuu akka yaabbii guyyaa 3 booda isaaniif fiduu itti dhaammatanii karaa goda Sawrii Abubakrii wajjiin nabiin keenya imalanii akka turan waliin laallee ture dheengadda. Akkaataa itti goda sanirraa bahanii fi waliigaltee Qureeshiin isaan ajjeesuudhaaf irra waliigaltee barbaacha isaanii faana dha'uu eegaltee fi akkasumatti illee akkaataa itti nabiin keenya Madiinaa seenan kana kana waliin laallee rabbii keenyaan taate. Barbaachaa gaafas barbaadamuu turanii wajjin. Nabiin keenya nagaa rahmanni rabbii irratti haa jiraatu Makkarraa bahanii dhokatanii Abubakri dubbifatanii achiin Madiinaa Makkarraa eega bahan akka wal qunnaman haala mijeeffatanii dura bahee Abubakri illeen jala bahee wal fudhatanii waliin gara goda Sawrii dhaqan. Gara goda Sawrii dhaqanii achi dhokatanii guyyaa 3 achi keessa turanii eegas booda achirraa bahanii gara Madiinaa dhaabna isaanii itti fufan. Yeroo tana keessatti maaltu argamuu ture waan jiru إن شاء الله تعالى waliin laallaa yoo rabbiin keenya nu laaffise. Hayyee, isaan Makarraa bahanii gara goda Sawrii gahan. Qureeshiinoo maal godhuu eegalte? Darsii 43ffaa waliin laalla. طلب قريش رسول الله صلى الله عليه وسلم barbaacha Qureeshiin nabii rabbii barbaadde kan wal jiilaallu ta'a. لما صحت قريش تلك الليلة ولم تجد في بيت الرسول صلى الله عليه وسلم إلا ابن عمه عليا اشتد حنقهم. Qureeshiin halkan san rasuula ajjeesuudhaaf waliigaltee akkuma dargaggoota mana isaaniitiin shirgootee yeroo inni gabbahu bakka takka habaleetti buusaa janiini eega ijoollee habalee harka guuranii mana isaatiin marsanii bulchan booda ganama gizee bariisifattee Aliyyi ibn Abi Xaalib malee rasuulli keenyaa baafatanii jiranii hin jiran. Eega Aliyyi malee rasuula dhaban booda hedduu dallansuun itti jabaatte hanga duraanii caalaa dallananii aaranii mufatanii rasuula barbaaduu irratti waliif galanii barbaada isaan faarsaluu shubbaanahum bisuyuufi walcisiyyi tabhathu ani rasuuli sala allah alaihi wasallam fi kulli jiha. Dargaggoota ammallee habalee fi ulee harka guuranii dafaatii ji'a hundaanuu seenaatii xurree hunda karaa hundarra faana dhawaa barbaada bakka itti gartanitti ajjeesaa yookaan jiraa isaa qabaa fida. Waqad jaaluu liman yaatiihim bihi aw yadulluhum alayhi mi'ata naaqatin jaa'iza. Nama rasuula jiraa qabee fide yookaan ka isa ajjeese yookaan ka godanni seene nu garsiise gaala 100 badhaafama waan jiru eega itti himan booda namuutuu gaala 100 kana barbaadaaf jecha goda jinnii godan seeniin hin qaban barbaacha isaanii. Kun kara Madiinaa ce'e, kun asiin ce'e, kun asiin ce'e, kun asiin ce'e, namuutuu karaa hunda seene yaa Rabbi ana milkeeyse jechaadha. Maaliif jennaan isaan qabee yoo jiraa fide yookaan ajjeesee du'aa isaanii yoo fide yookaan bakka isaan seenan arkee informeeshina fide yoo isaanii hime gaala 100 badhaafama waan ta'eef namuu gaala 100 kana barbaada. Amna isaanii itti fufan. Waraahum Abu Bakrin fabaka yaa maasha Allah. Waqad wasaluu fil bahthi anhu ila al-ghaar. Osoo barbaadan osoo barbaadanii goda isaan keessa dhokatanii tattaa'u jiran goda soorii gubbaa dhufan. Yaa subhaanallah. Yaa subhaanallah. Odoo barbaadanii goduma isaan keessa dhokatanii isaan jala mataa itti qabatanii keessa dhokatanii guyyaa 3 bubbulaadhaa jijjiraachaa jiran kana goda kana gubbaa dhufan barbaacha. Goda kana gubbaa dhufan bihaysu law nazara ahaduhum fiihi ra'a rasuula sallallahu alaihi wasallam wa saahiba. Osoo akkanuma goda san kagallaalan taate Abubakrii fi rasuula jala gad arkan dhufanii dhagaan godaa kana as gubbaa dhadhaabbatan. Osoo goda kana keessa kawallaalan taate yookaan ifuma jala akkasitti mataa cabsanii kagallaalan osoo taate rasuulaa fi Abubakrii ni arkan jechuudha. Nama rabbiin tiisee aduwwiin barbaadaa oltullee hin agartu dirree yoo taa'ellee rabbiin dhoysa. Yaa maasha Allah. Wallaahi yoo ati rabbiif taate rabbiin siif taha. Nama rabbiif ta'u rabbiin ta'uuf rabbiin waa godhu obboleeyyan kiyya. Nuti wallee rabbiif hin ta'iniif rabbiin nu ta'aa jira. Osoo rabbiif taane akkuma isaanii kana goda gubbaa dhufanii osoo if jala gallaalanii ni arkan. Goda keessa isaanii jiru isaan goda gubbaa barbaacha isaanii dhufan gaala 100 barbaaduudhaaf. Walaakin gadi laalle rabbiin akka isaan gadi laalle godheen gallaaluu hin dandeenye. Waraahum Abubakrin fabaka yaa subhaanallah. Abubakriin isaaniif gubbatti ol laalee arkee boohinsa eegale dubo boohe Abubakriin. Abubakriin ni boohe faqaala lahu rasuulu sallallahu alaihi wasallam rasuulli keenya waan janiin yaa Abaa Bakri laa tahzan laa tahzan yaa Abaa Bakri yaaddai waa takka illee hin boohin hin gaddin Abaa Bakrii kiyya hin yaadin janiin nabiin keenya inna Allaha ma'anaa anaa fi ati nama lama yoo taane sadaffaan keenya rabbi rabbiin nu wajji jira. Osoo rabbiin nu wajji jiru osoo haaliqni nu wajjin jiru ni miidhamneettee yaaddee boochaa Abaa Bakrii kiyya hin yaaddai waa takka illee rabbiin nu wajji jira dasjii wani takka illee balaan nu arkuu fi waa nu godhuus hin dandeessu hii janiin. Duba hoggaa nabiin keenya akkana janiin amallaahu absaarahum rabbiin ija isaanii ni beeyse akka isiin gallaaltee isaa hin agarre irraa godhe rabbiin. Amallaahu absaara almushrikiina waraja'uu khaa'ibiina khaasiriin gallaalanii arkuu hin dandeenye rabbiin ija isaanii irraa beeyse akka isaan hin agarre godhe achirraa hoongawanii khasaaranii xiqqaatanii deebi'an. Nama isaan jala jiru gad arkuu dadhabanii akka bakka biraa jirutti goda isaan keessa jiran san sharaaroo jettanii maal jettaniin birbirooftuu badda. Sharaaroodha waan akkanatti deemee mukarratti akkanatti arrii wayii kanatti akka manaatti waa ijaarratu tana ankabuut jedhaniin akka afaan arabaa afaan keessan kanatti hin beekan sharaarotti hin beekan. Sharaarattiin duboo goda kana gubbaadhatti akka mana isiidhaatti akkasi waa ijaartee jirti goda kanarratti maal jan duboo law dakhala ahadun huna lama nasajal ankabuutu alaa baabi osoo ilmi namaa kaaseenu taate sharaarattiin tun as gubba mana isii ijaarrachuu hin dandeessu. Maaliif jennaan akkuma beekamutti yeroo isiin muka kanaa fi kana jidduutti mana ijaarrattu yookaan bakka takka yoo isiin mana ijaarrattu namni gizee karaa san dabru mana siisan fuudhee dabran. Saniifuu osoo namni as keessa ka jiraatu taate asirratti isiin mana ijaarrachuu hin dandeessu. Hin jiru namni tokkolleen as keessa haa deebinu janii faraja'uu khaa'ibiina hongawanii achirraa deebi'an. Yaa maasha Allah. Yaa maasha Allah. Abubakriin boo'ee jira duba. Rasuula rabbiin ajala ajjeesan jee osoo lubbuu isaatiif hin ta'in jaalala rasuulaatii fi leecalloo rasuulaa irraa qabu leecalloo nabiyyi keenya irraa qabu ta'u Abubakrii boochise duba. Rabbiin akkuma nabiin keenya rabbiin hojii jiraa waa takka illee hin yaaddamin jeensan rabbiin wajjin jiraatee irraa deebisee wanni takka illee arguu hin dandeenye. Kara darsii 44ffaa ceena insha Allah. Darsii 44ffaa keeysatti khuruuju nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa saahibihi min algaar, bahinsa nabii keenyaatii fi tan Abubakrii goda san keeysa akkaataa isaan itti bahanii karaa bu'an kan waliin laallu ta'a insha Allahu ta'ala. Baada an inqaxa'a albaathu an rasuuli sallallahu alaihi wasallam, hanga miilli isaan barbaachachii fi chichii fi chichii fi chi fiigu kun hanga karaa irraa isaan galan guyyaa 3f goda san keessa dhokatanii tattaa'u turan. Guyyaa 3n kana warri isaan barbaadus barbaadee dhabee hifatee eega galee booda, hayyeemma karaan qullaatee nam tokkollee nu namni nu barbaadus karaa irraa maqee hoggaa beekan goda sanirraa bahan. Goda sanirraa bahanii isaa fi Abaabakriin waqada qaamaa fil gaarii thalaatha layaal, guyyaa 3 goda kana keessa turan. Guyyaa 3 goda kana keessa turan jechuudha. Amma barri isaan itti Makka irraa bahanii gara Madiinaa deemu jiran kun bara meeqaa jennee ture dheengadda? Mee yaadattan naa barreessa. Makka keessa nabiin keenya eega ergaman booda bara meeqa akka jiraatan mee naa barreessa. Bara meeqa jiraataniiti godaansaaf ammoo baadhaa jiran? Mee eenyuun naa barreessa? Hayyee, amma goda kana keessa guyyaa 3 bulan. Guyyaa 3 eega bulan booda goda kana keessa amma bahanii eega barbaachi isaaniitis karaa irraa maqe booda kara Madiinaadhaa amna isaanii itti fufan. Wakaan Abdullah ibn Abi Bakri, Abdullahiin ilmi Abu Bakri Siddiq waggaa 13, sabrii sabaa waggaa 1 tirfii gootee jirta. Taajuu Ibraahimatilleen isin lachuutu hin arkanne, mokkortanii walaakin hin arkanne. Rabbi jazaa isin haa kafalu. Warri 13 jettanii fi warri 10 jettanis harkachaadhaa hin jirtan. Hayyee, waggaa 10, waggaa 13, akkas akkasi. Qeyroo Oromiyaa, qeyroon tun beektaa biyyattis wayyaana injifattee jirti. Asirratti illee qeyroo Oromiyaatu isin injifatee jira. Waggaa 12 halawaa aman. Jazaakillaahu khayran qeyroo Oromiyaa, jazaakallaahu khayran aw jazaakillaahu khayran. Waggaa 12 jiraatan Madiinaa Makka keessa eegaa ergamanii nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Walii walii galatti bara meeqa jiraatan Makka keessa? Dhaloota isaanii irraa as kaasaa naa himame. Dhaloota isaanii irraa hanga godaansa isaaniitti bara meeqa jiraatan Makka keessa naa barreessaa. Wakaan Abdallah ibn Abu Bakrii, Abdallah ilma Abu Bakrii ni tahe ya'atii himaa fil masaa, ganama galgala isaanii dhufa. Maaliin? Informeeshinaas fidee fi waan nyaatanis fidee fi galgala dhufa dhokatee jara jala. Wayukbiruhumaa biakhbaari Qureeshin, Qureeshiin akkana isin barbaadu jirti, ichii fi ichittiis akkana akkanatti karayyuu hunda nama ergitee isin barbaadu jirti. Nama isin qabee deebise yookaan ka bakka isin jirtan hime yookaan ka isin ajjeese du'aa ka isin galche gaala 100 akka badhaafamu waada galteefii jirti je'anii waan kana kana himaaf. Bara 50 fi meeqame? 52, 52. Khadiija Umar, jazaakillaahu khayran. Waliigala Farihaa Tombii, jazaakillaahu khayran. Hunduma keessan rabbi jazaa isiniif haa kafalu. Bara 52 jiraatan osoo hin ergamin dura, bara 40 jiraatan eega ergaman, bara 12 jiraatan. Waliigala bara 52 Makka keessa jiraatan. Eegas booda gara Madiinaa godaanan. Abdallaa ilma Abi Bakrii kun duboo rabbiin isarraa haa jaalatu, ilmoon nama gaarii gaariidha. Mucaan kun ganama Makka bariisifata akka waan ichi bulee, halkan ammoo isaan bira bula. Galgala aduun goda sanitti itti dhiiti. Yeroo aduun dhiitee namni karaa irraa maqee isaa achi deemu, namni isa arkuu, namni isaa achi deemu isa arku gaafa dhabame, inni nyaataa fi informeeshina fuudhee deemee isaan bira dhaqaa, waan Qureeshiin irra jirtu hunda ni himaaf. Ganama odoo aduun hin bariine Makka deebi'ee isaanuma wajjichi hirribaa kaa. Warri Makka asuma buleef ta'an malee achi dhaqee dhufee quban qaban. Mucaan kun duboo fayizaa sami'a min Qureeshiin khabaran min jihati rasuuli sallallahu alaihi wasallam wa saahibihi jaa ilayhi maa leeyla. Odeeffannoo waa'ee rasuulaa, waa'ee Abubakrii Makkaan guutuun tanuma haasooyti. Oduu tana deddeemee funaanee isaanii geessaaf halkan. Wa akhbarahumaa bimaa bihi wa akhbarahumaa bihi wa baata cindahumaa, waan kana isaanii odeessee isaan bira bulee ganama ammaas gara Makkaa odoo isaan hirribaan kaane gala. Hayyee, Abdallah ibn Abu Bakri rabbi irraa jaalatu. Wakaana tuktuu Asmaa'u ta'atiihimaa bixxacaami kufiya. Yaa maasha Allah, Asmaa'aalleen isaanit dhufti halkan nyaata isaanii fiddee dhokattee, akka Qureeshiin agartee isiin miine, isii faana deemanii akka isaan illee bakka jiran dhaqanii harkanii miine dhooysatti wayita namni karaa irraa galee isaanii nyaata fiddee fi itti dhufti. Rabbi irraa jaalatu. Duuba ijoolleen Abubakrii tun ijoollee ajaa'ibaati. Asmaa tana mee kuniyaa isii eenyuun naa barreessa? Haadha maalii jaamtee yaamamti? Mee haadha eenyu jaanii yaaman Asmaa intala Abi Bakri? Mee namni dandeessan naa barreessaa insha Allah. Ana amma dura waan kan isinitti himeen jiru. Tarii odeeffannoo waan kanaa dhagahuu hin ooltan kuniyaan isiidha yookaan haadha eenyuuf jeniin Asmaa intala Abubakriitiin meenaa barreessa. Hayyee Asmaan intaltee Abubakrii halkan nyaatatti fiddee dhufti dhokattee khawfa min Qureeshiin Qureeshii irraa sodaachuudhaaf jecha dhooysaadha nyaata isaanii fiddee dhuftiif haadha eenyuuf jeniin. ولما جاءهم الدليل بالراحلتين في صباح اليوم الثالث ركبا وسارا قاصدين المدينة. هقما قيان سدين إساني إتشي خيسد هذا سبت لما جمال جزاك الله خيرا جمال كيا ربي سر رجالته خالدي سكسما هند خيسنو أنوار عبد الله هذا سبت لما جامت مالي خن كان جامت هذا سبت لما هندمان كيسنو هدونا غلطوا ما شاء الله ذات النطاقين جين كافن ربات هذا سبت لما إسيتو قيا أبو بكر في رسول خينا مكرا غير مدينة قدان سابا سن كيستي سبت إسيدا أدان دوفته bishaanii fi qanqalloodhatti bishaan akkasumatti nyaataas qarbata wayii guutee fi kanaas kophaa hiitee fi kanaas kophaa hiitee kan iteef isaaniif sabbata isiidha addaan dhooftee yaa maasha allah sabbata mudhiini fiitu firraa hiitee addaan dhooftee sinqii isaanii itti guduunfitee gaggeessite kanaaf haadha sabbata lamaa janiin nabii keenyaa jeen sallallahu alaihi wasallam kanaan beekamti Asmaan haadha Abdallaa ibn Zubeyriiti. Asmaan intala Abubakri jechuun haadha Abdallaa ilma Zubeyriiti. Haadha mucaa goota saniiti rabbi irraa jaalatu isaan hundarraahu gootitti ajaa'ibaate seenaa isii guyyaa tokko qabannee dhufnaan hedduu dulloomtee ijallee dhabdee addunyaa irraa galte ija dhabuu isiitii wajjin dulloomuu isiitii wajjin Abdallaahi gaafa Musee eenyu jettaniin Hajjaaj ibnu Yuusuf wajjin gaafa wal lolan isiidhaaf rifatee lola Hajjaajirraa dheeysee yeroo dhufee isiidhaan ummaatiyya akkana akkana jeenii waahee achi deemaa jirtuu fi kana kana hundaa ugisee itti hime hedduu lolteeni akka inni ichi deebi'ee shahidu goote Abdallaahi ichi deebi'ee fannifamee ajjeefame dubo Hajjaaj ibnu Yuusuf jechuun nama saabaa hedduu fixe nama 124 nama hanga sajjeese jen saabaa fi ulamaayidhaa fi khawaarijaa fi namoota hunda jidduu waliigalatti namni ni ajjeese. Insha Allahu ta'ala seenaa isaanii guyyaa tokkoon isinii hima. Asmaa tana seenaa isii isiniif hin himu ta'a. Nama ajaa'ibaati dubartoota keenyaaf daawwitii waan taatuuf jecha. Hoggaa guyyaa sadeen goda san keessa bulan booda mucaan isaan gaala itti kannatanii biraa deeman gaala fidee fi itti dhufe gaala fidee yeroo inni dhufu gaala san yaabbatanii goda irraa bahanii gara Madiinaa amna isaanii itti fufan. Yeroo tana keessatti waqad lahiqa bihim fi xariiqi Suraaqa ibnu Maalik yaa maasha Allah. Suraaqa ibnu Maalik nama akkaan farda gulufsiisuu fi akkasumas jeena namaatti nama akkaan affalliiti. Suraaqaadhaan gaala 100 kan namta yoo isaan qabdee fiddee yookaan yoo isaan garteedha qabdee ajjeesuu dandeessis yookaan ajjeeftu taate. Suraaqaan duba gaala 100 fudhachuudhaaf farda isaa irra ciisee akka ajaa'ibaa kaasaadhaan jara dhaqqabe. Waaraada yaqtula rasuula sallallahu alaihi wasallam rasuula keenya ajjeesuu hamilee dhaqqabe jee hoggaanni jala bu'ee Abubakriin garagalee tara takka rasuula keenya kara mirgaa deema tara takka kara bitaa deema tara takka duuba deema yaa ergamaa rabbiin irraa si ajjeesanii kamiin ta'a jee immaan dhangalaasaa yeroo takka asii yeroo takka asii yeroo takka asiin way si ajjeesanii meen akkamiin ta'a jee hedduu takka rakkatee boo'ee immaan dhangalaasuu ture Abubakriin hedduu rasuula keenya jaalata. Salawaatu rabbii wasalaamu alayhi wa radiyallahu anhu wa ani sahabati ajma'iin. Irraa haa jaalatu Abubakrii fi sahabota nabii keenya hundaahu. Duba nabii keenya ajjeesan jee yeroo takkaas gora yeroo takkaas gora asitti illee nabiin keenya iz yaquulu lisaahibihi laa tahzan inna allaha ma'ana waa takka illee hin yaaddahin yaa Abubakri rabbiin nu wajjin jira ammallee waan takka illee unarraa hin yaaddahin maa dhannuka bisnayni maal yaadda yaa Abubakri anaaf ati nam lama jetteeti yaaddoon si qabattee si hin qabatin naaf ati nam lama taanuu sadaffaa keenyaatuun rabbi isa waan nu wajjin jiru waan takka illee wantaa nurraa yaaddamin jedhanii nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Duba Suraaqaan hoggaa isaan dhaqqabee jehee jala dhiyaatu hattaa saara yasma'u qiraa'ata rasuuli sallallahu alaihi wasallam wahuwa laa yaltafit. Suraaqaan dhaqqabe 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 jee farda kana ciibsee ari'an rasuula keenya jala bu'ee itti dhiyaatee qaraatii rasuulli keenya qaraa deemuu ni dhageeffata. Suraaqaan ni dhageeya qaraatii rasuulli qara'u jiru hundaa'uu ni dhageeya. Duboo yeroo inni silaa dhaqqabee jiru kanatti inni haa jala bu'u malee rasuulli garagalee hin mil'atu. Yaa maasha Allah wallahi rabbi irra kaayyachuu jechuun akkana. Rabbiin nu wajjin jira eega jee booda rasuulli keenya garagaggalee hin laalu. Hasbuunallah jechaa naman dheeysan jee sheef rabbi irraa jaalatu. Namni eega rabbi irra kaayyatee waan rabbi irra kaaye garagaggalee akkana akkana jechuun hin jiru duboo. Dhugumaan rabbi irra kaayyatee Suraaqaan jala buusee farda rasuulli keenya quraana qaraa deema garagalee hin laalu. Fasaaxat qaa'imataa farasi Suraaqa. Miilli lamaan duraa farda Suraaqaadhaa dachii seente duboo. Miilli lamaan farda Suraaqaadhaa dachii seente. Yeroo dachii seentu, hoggaa isiin dachii seentu, fakarra anaha irraa lafa dhee. Fardi osoo akkana fiigu, osoo kana gulufuuti, miilli lamaan duraa hoggaa dachiin jalaa cittu, fardi asii jilbiifateemi. Suraaqaan akkasi fardaa wajjiin qaamaniif gadhiisee ce'u jira waan ta'eef irraa kufee lafa dhee. Ammallee as deebi'ee, summa zajarahaa hattaa nahadat, falam takad yadayhaa, falam takad takhruju yadayhaa. Ni dhawa, ni dhawa, ni dhawa halangaadhaan haa miila as keessaa baafattu jee. Inni tumaa oolullee fardii as keessaa miila baafachuu hin dandeenye, akka malee miilli duraa kun gasseene waan ta'eef. Duboo osoo dhawu, osoo dhawu, osoo isiin niin baattee dhidhiitattuu dhukkeen sami kaate. Fardii isaa bahuu dadhabdee osoo dhawu, osoo dhawuu ni baasee. Ammallee jala gulubsiisuu eegale. Yeroo gartee isaan jala dhiyaadhe ammaas juu, fardi hanga duraanii caala ammaas miilli jalaa dachiin cittee kute, dachii keessa gad. Yaa subhaanallah, miilli dachii keessa gad kute. Fakaafa alaa nafsihi, ni dhahe, ni dhahe, dadhabee. Amma lubbuu isaa irraa sodaate. Nama kana yoo niin ajjeessa jee kaniin jala ce'u taate, as bira kaniin itti cikutu yoo taate, lubbuma tiyyaanuu bahuu hin hubanne waan juu hanga itti dhageemtutti sodaatee lubbuu isaa irraa achitti amma harka kannatee maal jee? Waxalaba minhum amaan, nagee rasuula keenyaa fi Abubakr irra barbaade. Ani isin tuquu hin barbaadu, nagayaan barbaada, kanaafuu nan deeysinaa, naas hin shakkinaa, na eegaa jee. Dhaqqabee, yaa maasha Allah, dhaqee shaadaa irraa qeebalee, islaaminaallee qabatee Suraaqaa ibnu Maalik firraa kara galasaa deebi'e. Nama maal godhe? Waan inni isinii ta'urraa jeen, nama isin dhaqqabuudhaaf akka kiyyatti kan biraa ka isin jalaas deemullee asirraa kaasee ilaa Madiina fiigeetiin dhufe, karaa kanarra wanni takka hin jirtu jee isin jala akkaan deebisu, anis waadaan isinii galaa, isinilleen waan takka taniin ittiin nagaa harka naa godhaa jeeni. Insha Allahu ta'ala maal akka godhaniif yeroo biraa wajjin laalla. Achirraa isaanirraa shaadaa fudhatee, nagayummaas fudhatee, karaarraa isaan jalaa deebi'e. Nama isaan jala deemu hunda jalaa dachaase. Duba rabbiin akka fedhutti amantii namaa kanna. Fa'aamana warajaa khaa'ibaa, fa'umina fakaraja khaa'ibaa, nagee godhamee hongawee deebi'e. Duba gaala 100 kanniin harkadha jee isaaf jee ce'u ture harkachuu hin dandeenye, hongee firraa if duuba deebi'e. Hayyee, rasuulli keenya faan nagaa ramee rabbii irratti haa jiraatu amna isaanii itti fufan, amna isaanii akkuma itti fufanii jiran. Yeroo daqiiqaan keenya geena beeksiftan insha Allah. Amna isaanii itti fufanii Qubaa bakka ja'amtu dhaqanii qubatan. Qubaa dhaqanii qubatan. Qubaa yeroo qubatan tana keessatti darsii 45ffaa ceenee jira. النزول بقباء، أول مسجد بني في الإسلام، مسجد در إسلامنا خيس جارمي مسجد قباء. خنا سرنا جبي فدا، مسجد در أمنتي إسلاما خيس جارمي مسجد خميو إسنين جام مسجد قباء جاء قبل سرتي مسجد قباء جامع. وصل الرسول صلى الله عليه وسلم، رسول خير نجيه قباء في اليوم الثاني من ربيع الأول، باتي ربيع الأول guyyaa lammaffaatti kan isaan Qubaa ge'an. Qubaa bakka jaamtu tana, bootaa Qubaa jaamtu tana, guyyaa baatii Rabiul Awwal guyyaa lammaffaadhaati ka isaan Qubaa ge'an. Sabtambar guyyaa 30 bara kun bara 622 dhaloota Isaa ibnu Maryam irraa. Akkas akka dhaloota warra faranjiitti, akka lakkoofsa warra faranjiitti, sabtambar guyyaa 30 bara 622tti Qubaa dhaqan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Achi dura lakkoofsa kanumaan lakkaawwachuu turan. Islaamnilleen kanuma warra adii kanaan lakkaawwachuu turan, dhaloota Isaa ibnu Maryam irraas lakkaawwatan. Walaakin eegaa rasuulli keenya faan Makka irraa Madiina godaanan booda ummanni islaamaa hijiraa irraa lakkaawwachuu turan malee kana hin lakkaawwatu namni islaamaa. Ammaas tahee duriis ganaas hin lakkaawwannu. Nus bara kamataa keenyaa qabna. Sun kam jennaan, kan hijiraa rasuula keenyaati sallallahu alaihi wasallam. Arramee hijiraa bara meeqa jirra? Meenyuun naa barreessa? Hijiraa rasuula keenyaa irraa bara meeqa jirra meerra? Mee naa barreessa. Barri keenya kana hijiraa kana malee kan dhaloota Iisaadhaa kun keenyaa miti, kan Yahudaati. Keenyaa kan dhaloota rasuula irraas lakkaawwannu, ka warri Habashaa ittiin lakkaawwatan illeen keenyaa miti. Akkasin naa hubadhaa. Ka warra Habashaalleen dhaloota Iisaa ibnu Maryam irraa lakkaawwatan. Ka warra Habashaatii fi ka warra Awurooppaa kun waliin galu. Maaliif waliin galle yoo ka'ettan taate, warri Habashaadhaa tura keessaa dhaloota Iisaatu dhageen quban qaban. Kun ammoo jarri duraanuu quba qaban, gaafuma inni dhalate irraa lakkaawwachuu eegalan. Warri biyya teenyaa ka Habashaadhaa jechuu gaafuma dhageen irraa lakkaawwatan. Isaanis eega barri hanga tokko bubbulee boodaa dhageen, waggaa hanga dura jiru kana booda, eegaa waggaan hangi isaan dura qaban kun dabre boodaa dhageen. Isaanii qotaa godhanii isaanii wajjin lakkaawwanne, guyyumatti dhageen irraa lakkaawwatan warri Habashaa. Akkas nabiin keenya Madiinaa kan galan Guyyaa 30 Septembar bara 622 dhaloota Iisaa ibnu Maryam irraa akkas jechuu obboleeyyan kiyya. بعد أن مكث أيام وهذا أول تاريخ جديد لظهور الإسلام بعد الهجرة. خن تاريخ هارية إيغا قدانساتي إسلامنا خيست أركميدا. مسجدني قباء خن جتشو يقاهو لكويسي ملكا وجهو راف ديمنو ومالجي بعد الهجرة. فبهذه الهجرة تمت للرسول صلى الله عليه وسلم سنة إخوانه من الأنبياء. نبي كينيا سنة obboleeyyan isaanii kan ambiyootaa kan guuttatan godaansaa gara madiinaa godaanan kanaani. Nabiyyoonni hundinuu godaananii jiran, nabiin keenyalleen gara madiinaa godaanuu kanaan hijiraa gara madiinaa makka irraa bahuu isaanii kanaani sunnaa obboleeyyan isaanii kan ambiyootaa guuttatan jechuudha. Maal jan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam? إذ ما من نبي إلا أوهين من عشائره وأوذي واضطهد حتى اضطر إلى الهجرة من بلاده. نبيوني هندinuu rakkatan cinqatan gosa isaaniitiin miidhaman biyyarraa dhiibamanii baafaman hundi isaaniitu godaanan. Nabiin keenyalleen godaane akkuma isaanii. Sunnaa ambiyootaati kun. Biyya fiirra dhiibamuun, rakkamuun, saamamuun, hidhamuun, tumamuun, ajjeefamuun ambiyoota hedduutu harkaa warra Israa'elootaa du'e. Ambiyoota hedduu biyya isaanii irraa ba'e. Nabi Ibraahim faalleen godaananii turan. Iisaa ibnu Maryam gara samiitu ol godaansisan. Akkas ni beeytan jechuu hundi keessanuu. Sunnaa nabiyyootaa kanaan guutate nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Akkasi maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Networkiin kiyya hedduu da'iifa waan ta'eef hijiraa isin naa barreessitan tursiisee tursiisee mana fidee rabbi isin irraa haa jaalatu. Imaanee imaanee bara 1439 jirra maasha Allah. Akkasi Abdusamad Nuur maasha Allah baatii shanaffaa 1439 akkas jirra hijiraa nabii keenyaa irraa nagee araamanii rabbi isaan irratti haa jiraatu. بعد أن مكث 13 سنة reefu ni taati jennaan harree qallee hin taatu jennaan harree qallee jee gurbaan. Guyya guyyaa guyya guyyaa darasootaatu sheeka kuffisaa jennu na kuffiftanii jirtan irra irra caalaa nama nama kuffisee ta'uu qabdan hoggaa na kuffiftan nama namarraa ka'uu beeku ta'uu qabdan isiniin jechuu barbaadeeti. Bakka tamin na kuffiftan jennaan hedduun keeysan rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam eegee ergamanii makka keeysa kan jiraatan waggaa 13 jettanii turtan isin irratti hin dide. Bakka sanitti fatanaa kufee ture. Bakka sani fatanaa kufeetiin ture. Kanaafuu na kuffiftanii jirtanii irra caalaa nama nama kuffisee ta'uu qabdanii isiniin jechuu barbaadeetti. Nama nama kuffisee namarraa ka'uu beeku ta'uu qabdan. Akkuma isin jettan waggaa 13 turan makka keessa salawaatu rabbii wasalaamu alayhi nabiin keenya kan turan makka keessa eegargamanii bara meeqa bara 13 turan. Wallaahi har'a qaceelluman na kuffiftanii lafatti illee na riidan. Hayyee guyya guyyaa akkana kufuun ni jirti. بعد أن مكث 13 سنة مضيقا عليه في مكة eega waggaa 13 rakkatanii cinqatanii dhiibamanii nis tumamanii akka hundaa'uu ta'anii makka keessa jijjiraachaa turan booda nabiin keenya makka irraa gara madiinaadhaa hijiraa yookaan godaansaaf bahan. Eega waggaa 13 hedduu laalaa fi rakkoo adda addaa makka keessa danda'amu eega turan booda. ممنوعا من الهجرة بالدعوة من الجهر بالدعوة ol fuudhee sagalee isaatiin daawaa godhuu akka hin dandeenye dhorkuu eega turan booda nabiin keenya salawaatu rabbii wasalaamu alayhi. Wallaahi hedduu nama hedduu reefu isin irratti hin didee deebisaan teessan sirriidha. Wanni isin irratti dide baaxilii akkasii hubadha. Warri waggaa 13 jettan duraanis ta'e ammaas waggaa 13 keessan irraan sosso'inaa irra jiraadha akkuma duritti beeytan san. Har'a ammoo isin irra dideetiin waggaa 20 waggaa 13 jiraate odoo isin jettanii hin jiraanne 12 jiraate isin hin jee ture. هذا شك أو نسيان مني الرام في تي وخاو الرجيتي كسته مالي 13 خمك خيس جراتن إن شاء الله. أكس guyya guyyaa darasoonnis barsiisaa isaanii qabuun waan jiraatti garuu isin hedduun hin qabne. Namni tokko hoggaa waan takka beekumsa isii yaqiina qabaate sheekaa miti abbaan fedhe yoo akkasii miti jeen irra diduu danda'u qaba. Maaliif jennaan waan san beekumsa zaahiraa yookaan yaqiinaatti qaba waan ta'eef waan beeku san irraa sossa'uu hin qabu. Irra didee akkamitti ikki kun taha jee yookaan gaafii gaafachuu qaba yookaan teenyaa sirriidha bakka san sirreessi jee yoo sirreessillee jechuu sodaate akkamitti dubbiin sun akkasii bakka sanitti jechuu danda'uudha qaba. Dur gaafa majlisa qaraanu Waan takka takka hoggaa sheeyni keenya irraa utaale yookaahuu akkaataa lafzii nuti itti isaaf qaraane dhiisee akka biraa yoo maanaa sheeyni irra kaaye lafzii san hanga inni sirreessuu irraan sossoonu irruma deddeebi'aa oolla irruma deddeebi'aa oolla jecha san hanga sheeyni maanaa jecha saniif maltu irra kaa'utti biran kun jechuu dhiifne. Maaliif jennaan dogongora sheeka keenyaa yoo akkana sheeka bakka tana dogongortee jirta dubbiin akkana amiyannee itti himuullee yoo sodaanne maanuma san irra jechuma san irra dinna labsuma san irra dinne irra deddeebina irra deddeebina hanga sheeyniif yaadatee maaliif irra deddeebi'aa oolan jee jecha san sirreeffatutti irraan deemnu. Kanaaf yeroo dogongora tokko tokko agartan ilmi namaa hundinuu kullu banii aadama khaxaa wa khayrul khaxaa'iin attawwaabuun akkan taanetti wal qabsiisuu hin qabnu. Namni gartee waan san zaahiratti qabu irra diduudha qaba. Maaliif jennaan ilma namaatiin hin dogongora yeroo nan dogongore naaji dogongoruu hin qabdan yookaan dogongora nan dogongore san fudhachuu hin qabdan diduu danda'uudha qabdan jechuudha. Anilleen gaafas fi yaadadha. Amma waggaa 13 ta'uu duriis numaan beeka ammaas niin beeka yeroo hundaa'u niin beeka. Walaakin reefu dogongore 12 naan jetti lubbuun tiyya. Lubbuun tiyya 12 naan jechaa turte. Walaakin 12 miti nabiin keenya makka keessa kan jiraatan eega ergamanii waggaa 13 akkasitti hubadhaati. Irraan sosso'ina irratti daadhaa isiniin jechuu barbaadeetti. Waggaa 13 rakkachaa rurrifamaadhaa eegaa makka keessa jiraatan booda nabiin keenya makka irraa gara madiinaadhaa godaansaaf bahan. Waqad qaama fi qubaa 22 leeyla guyyaa 22 qubaa bakka jaamtu tana jiraachuu turan ammas. Karaa sirrinnaa qabadhu. Guyyaa meeqa qubaa jiraatee yoo siin jan guyyaa 12 jiraate. Guyyaa 12 wa 20 leeyla akkasumatti halkan 20 fi guyyaa 12 qubaa jiraatan. Akkamitti kana ta'uu danda'e? Guyyaa 12 fi halkan guyyaa 22 fi halkan 20 jechuun ganamachi seenan ganamachi seenanii guyyaa san hisaabbatan. Ammallee gaafachirraa bahanillee oolanii bahan guyyaan sun isaaniif hisaabame waliin akkamiin waliin guyyaa 22 fi halkan 20 ta'a. Guyyaa hanga sana eegachi jiraatan booda nabiin keenya beeyna saabii saabota isaanii jidduu guyyaa 22 eega jiraatan booda muhaajirtoota warra makkarraa gara madiinaa godaanan wajjin guyyaa 12 eegaa qubaa jiraatan booda akkasumas ansaarotaa fi muhaajiroota jidduu eega guyyaa hanga san jiraatan booda amina mutma'innaa nagee godhamaa zig tahee haala sodaa fi shakkii waan takka hiraar kan qabne haala ta'een eega jiraate booda achirraa baafate mallee. Yeroo hangachi jiraatu kana keessatti waqad banaa fi tilkal muddaa masjida qubaa guyyaa 22 achi jiraate kana keessatti masjida qubaa ijaare nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Masjida qubaa guyyaa 22 achi jiraate kana keessatti ijaare. الذي وصفه الله بأنه مسجد أسس على التقوى. مسجد خنا ربي سبحانه وتعالى مال جن مسجد صدى ربي الرجال مجين ربي يا مقرآن خيست لمسجد أسس على التقوى مسجد صدى ربي الرجال ميتو مسجد درار الرجال جن ربي مسجد خنا فارسي صدى ربي الرجال موسى نودبة ربي قرآن خيست. مسجد خنا گویا 22 سن keessa jaare nabiin keenya durri masjida islaaminaa keessa jaarame masjida qubaati isiniin jeetiin ture reefuun tana dura masjida islaaminaa keessa jaarame jedhanii masjida qubaatiin akkan obboleeyyan kiyya. Hayyee yeroon teenya immoo akka nu jalan kunne isiniin jecha karaa darsii 46ffaa ceename akkaataa nabiin keenya madiinaatti seenan waliin laalla. Nabiin keenya awwalu jum'aatin fil islaam awwalu khutbatin fil islaam dura khutbaa islaaminaa keessa godhamtee guyyaa jum'aa akkasumas dura masjida akkasumas dura jum'aa salaatameeti waliin laalla insha allahu taala. Lammaa kharaja rasuulu sallallahu alaihi wasallam nabiin keenya guma bahan min qubaa qubaa irraa qaasidan ilmadiina gara madiinaadhaa hamila haala ta'een hogguma bahe ahaatat bihi ansaar ummanni ansaaraa dhufanii shirjanii nabii keenyaan yaa maasha allah hedduu nama jaalata warri ansaaraa akka lammiin teenyaarraa ummata keenya kan Somaaleerraa ol baqate shirjaniini waa hundaan ni jirra waan takka yaadinaa isiniif jirra janii qubsiisanii kabajanii khaddamanii kuun nyaataan kuun manaan kuun uffataan kuun maaliin kuun maaliin akka cinaa dhaabbachuu jiran kanatti warri ansaaraalleen gaafas ansaara jechuun warra madiinaati. Ansaara jechuun warra diiniif tumse jechuu hiikaan isaa warra madiinaa yoo ta'u muhaajirtoota jechuun godaantota warra makka irraa gara madiinaa godaane jechuudha saaba ergamaati. Shirjaniin eegaa warri ansaaraa duboo shirjaniin dhufanii wahum mutaqalliduuna suyuufahum seeyfii isaanii fannifatanii hundi isaaniitu seeyfii isaanii fannifatanii dhufanii ergamaa keenyaan shirjan nagaa ramanii rabbi irratti haa jiraatu. Daqiiqa achi qote na fakkaatti. Dhufanii shirjaniin Farihiina mustabshiriin gammadoo das jechuu haala ta'aniin warra akkaan das jee gammachuu fi akkaan ifni fuula isaanii irraa mul'atu haala ta'aniin dhufanii ergamaa keenyaan shirjaan duba habalee fannifatanii ni jirra waan takkan taatu balaan siif deemtu nuunaa baatu jedhanii dhufanii ergamaa keenyaan shirjaniin. Waqad adrakatuhu ljumaa fi xariiq osoo karaa deemaa jiranii nabiin keenya faan qubaa irraa bahanii gara madiinaa osoo deemuu jiranii jummaan karatti itti geesse. Karatti itti geesse fasallaahaa biman ma'ahu min almuslimiin saabotuma isaa wajjin jiru ansaarotaa fi muhaajirtoota warra isaa wajjin jiruun ergamaan keenya karumatti salaata jummaadhaa salaatan guyyaa kana salaata jummaa karaa salaatan. Wahaazii awwalu jumaatiin tun dura jummaa islaaminaa keessa salaatamtee jummaa kana janiin dura jummaa salaatamteeti. Wa khutbatuhaa awwalu khutbatin fil islaam khutbaan guyyaa kana godhamtees khutbaa dura islaaminaa keessa godhamteedha. Yaa maasha Allah durri jummaa nabiin keenya afaan salaatanii islaaminaa keessatti ayyee daqiiqaa 33 jirra finne ayyaa durri jummaa islaaminaa keessa salaatamtee jummaa isaan karaa salaatan kana qubaa fi madiinaa jidduutti akkasumas durri khutbaa godhamteetis khutbaa tana seefnaa godhadhu. Waqad kharaja limulaaqaatii ahlul madiinati wamaahum annisaa'u wassibyaanu walwalaa'idu yaqulna duba guyyaa kana keessatti dubartootaa fi dhiiraa fi gabroota nam tokko manatti nafne ergamaa keenya simachuudhaaf shiirii tana dhawachaadha kara bahan. Maal jaan طلع البدر علينا من ثنية الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي أيها المبعوث فينا جيت بالأمر المطاع جيت بالأمر المطاع جيت شرفت المدينة مرحبا يا خير داعي جنيني بر يا ما شاء الله جيني هل كان كده أفري نور ملتي جني بر جيني نور ملتي جرا جني النبي خيني بانن خاك جياتي إفوتشو فرنيت خرة دامناتين نتول بيجرا جيني جندبو وقا نبيين كينيا مدينة خرة دامناتين ولسينا نكنا جن ربي بقلت الشون دركما نور التاتي جرت وأيامان غر ربي نما ياما جرون وأيامان غر ربي نما يامو نخيس جرون ربي بقلت الشون نور دركما جن yaa kan dhugaadhaan nu keessatti ergame dhugumaanuu ajaja qaalii godhamuu qabuun dhufte qaalii kee goone janiin dubu ergamaa keenyaan shiirii kanaa tana dhawachaa dibbee isaanii dhawachaa nabii keenya afaan baan guyyaa kana keessatti nagaa raamni rabbii irratti haa jiraatu isaa fi saabaa isaa akkasii simatan. Arraan tanaa warreen dibbee dhawatan gaafa rasuulli keenya afaan madiinaa galanuu saabonni dibbee dhawachaati isaan afaan baanii dibbee dhawachuu waa takka hin qabdu akkas akkasiin jan. Dibbee dhawachuun gaafa saraam hin godhamne obboleeyyan gabroota rabbii gaafas dibbee dhawachuun shari'aan tun irra hedduun isiidha kan akkaan babal'atte madiinaadhatti shari'aan islaamaa wanni hedduu waajibaanni hedduun kan nabii keenya irra dirqama godhame eega madiinaa galanidha. Salaata qofaatu makkatti nabii keenya irra dirqama godhame. Zakaan soomanni hajjiin hundinuu madiinaa keessatti nabii keenya irra dirqama godhaman bara kam kam keessa akka godhaman insha allahu ta'ala hundaa'uu fuuldura kan wajjin laallu ta'a. Yeroon teenya deemtee jirti na fakkaatti har'aaf asumaan nagaa walitti dhaammannaa jiraannuu yeroo biraa deebinee walagarraa hanga walagarruu har'aaf nagaa fi tika rabbii keessanaaf jiraadha. Nabii keenya nageenyi rabbii irratti haa jiraatu. Rakkoo akkam akkam keessa turanii cinqii akkam akkam keessa taranii akka bakka tana gahan wallaahi gaa namni as dura na hordofuudha jiru maal maal keessa dabranii akka bakka tana gahan ni hubata jee abdiin qaba. Nabiin keenya hedduu rakkatanii cinqatanii xiqqeenya isaaniirraa beelaa dheebuudhaan rakkoo adda addaatiif saaxilamaa yaaddoo fi gadadoo adda addaa keessa taraa obsaa waa hundaa'uu dabarsaatuma bakka amma jiran tana gahan biyya irra dhalatanii guddatanii irra jiraachuu dadhabanii mirgi isaanii sarbamee mirga amantii isaanii sarbamee mirga namummaa dhabanii jiraachuudhaaf bakkaa fi akka dhabanii madiinaa keessaa tumamuu fi hidhamuu saabaan jalaa gatamuu fi gubamuu kana kana malee eega fala tokkollee dhaban booda nabiin keenya achirraa bahanii gara madiinaadhaa galan gara madiinaadhaa galan insha allahu ta'ala eega gara madiinaa galan booda maal dalaguu ta'a waan jiru waliin laalla nutis turre eega kara eltiraa kana baqanne oromiyaa irraa nu baasanii bara 20 fi wayi jirra karaa 40 waliin kutin jira bara hedduu tokko jirra insha allahu ta'ala nabiin keenya faanis makka irraa baafamanii madiinaa galan nutis oromiyaa irraa baafamne eltiraa galle ilaa ammaa kara Itoophiyaa.